Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Micoo tana anaa karaa irra deemuun arkee micoon tun isii amma 12ti ilmoo dhalte amma duraas viidiyoo isin waraabeetiin jira. Garuu micoo tun ni gargaarraatii nuuf barbaadi jettanii guyyaa meeqa ijibbaadhee ana qofa osoo hin ta'in jadiid kaanus kiyya aduu hunda keessa deemnee dindila bikka isaan rafan hunda jala deemneeti akka tarabbii jabaatti argine halkan argine ammaas akkasi fuunee mana kiyya geesse. Hono waade keessan isinii guuteetiin jira akkaawuntiin isii tana gargaara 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 galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu'aa bahii meeqa booda? Abbaaba, kubbaadha? Kubbaadha mi? Ayyee ayyee. Tapha jirtaa? Maashaallah habiibti. Allah. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kunoo bu'aa bahii meeqa booda agarree jira micoo. Kunoo ammaan tana mana kiyya jirti. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma uffataas gabbaaneeti irraa jijjiirra akkasitti illee uffata micoo isiitii fi isiifillee uffata ni binna. Inshaallah rifeensarree akka dhaatu ni goona. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota. Wallahi mashallah. Akkasii mire? Maashaallah. Saniifuu akkasumatti illee akkaawuntii mataa isii irratti gargaara. Ayyee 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 maashaallah gattaa'e. Saniifuu inshaallah bikka itti fayyituus ni geessina. Sheekotaa fi kana hunda bira ni geessina. Saniifuu kheyrii dalagaddaadha keessattuu namni dhalaa dhaltan. Saniifuu rabbii jaati waan inni isin dhaamu namni ilmoo dhaltan ilmoo teessan jabeeffadhaa hanga deessan hanga dandeessan irratti laffaadha. Kunoo isiin tun wallaahi xiqqishoo mataa dhukkubaa garuu ilmoo dhalte tana hin darbine bikka galtu ala galti ilmoo hin darbine namayyuu ilmoo teessan jabeeffadhaadha. Ilmoo teessan irra laffaadha. Kanaan isin jaa rabbi jaati silaa arraan tana akkanan taatu isiinuu saniifuu hanga dandeessan ilmoo teessan irratti wanta jaa obboleen kiyya galatoomaa viidiyoo san nama 3,300,000 ilaale har'aas irra deebinee obbolii teenya tana haa gargaarru alarraa haa galchinu obboleen keenya galatoomaa galatoomaa Oromoo qofaa miti gaa namni viidiyoo san laale Hindii Paakistaan sun hundinuu laalanii jiranii hedduu tokko ammallee viidiyoo kana hadaraa sheer godhaa nama hedduu biraan gaa haa gargaarru akkaawuntiin isiitis kana saniifuu warreen maallaqa ergitan hundinuu karaa waatsaapiitiin lakkoofsa kanarratti iskiriinshuut godhaatii nu ergaa ragaa hojii isin wanta jenna akkas abshir abshir ayyee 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 saniifuu galatoomaan isin jaa xiqqishoo mataan isii wanta saniifuu ni fayyisne isiidhaaf jireenyi isii akka eegaltu ni goona rabbii jaati gargaaraa gargaaraa akkuma duraan micootan akkamitti haa gargaarru koomentii jedhee haala nu mijjeessii jettanitti kun warraan tana haaree isinii mijjeessinee jirra rabbi jaati gargaaraadha saniifuu micoo tana alarraa haa galchinu jireenya isii akka itti fuftee ilmoo isii guddifattu. Amiin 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 saniifuu insha Allahu ta'ala saniifuu alarraa haa galchinu jireenya isii akka itti fufattu haa goonu wallahi wallahi galatoomaan isin jaa galatoomaa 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 kunoo gaa akkuma argitan na dhiistee na biraa kaati xiqqishoo fayyaa isin qabdu mataan isii xiqqishoo nu dhukkuba saniifuu bikka sheekaatiif kana kanaas ni geessina obboleen keenya jabaaddaa akkasumatti illee akkaawuntiin isii akkaawuntii tana gargaaraan isin jaa hedduu takka galatoomaa namni obboleessa isaa tokko gargaare akka nama addunyaa kanatti nama hunda gargaareeti saniifuu namni wal yaadachuun bareedaadha. Saniifuu wal gargaaraa wal gargaaraa akkuma tasaattiin kunoo anis karaarra osoo deemuun arge isiidhaaf kheyrii ta'ee viidiyoo kanallee waraabe isinilleen sababa kanaan akka micoo tana gargaartanii seenaa keessatti illee seenaa bareedduu galmeessinuu nu godhaadha. Inshaallah galatooma horaa bulaa deebanaa bikka irraa baastan rabbiin isin itti haa guutu keessattuu namni intala dhalaa qabdan piliis piliis gargaaraan isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.